منصور والله لك ما قالوا لي انت يا راجل tiktokeriin Oromoo obbo Mansuur Jamaal hidhamee guyyaa kaleessaa mana murtii dhiyaatee ture. Sababni Mansuur Jamaal hidhameef sababa dhaabbata Fintech Investment jedhamuuf beeksisa hojjeteef beeksisni inni hojjete yookaan dhaabbatichi sun beeksisni inni isaa fi artistoota hedduu namoota hedduu hojjechiifatee ture. Konkolaataa biyya alaatii fidee biyya keessatti gatii walakkaa kafaltanii kaan immoo dhala malee waggoota hedduu booda kafaltan sababa jedhuun beeksisa akkasii artistootaa fi namoota bebeekamoo akka Mansuur Jamaal fa'aa eega hojjechiifatee booda mallaqa karaa artistoota kanaatiin namootiin dhufanii dhaabbata sanitti galmaanii mallaqa achitti kafalan booda dhaabbatichi yookaan Fintech Investment Ethiopia jedhamu kun dhaabbanni akkana jedhamu kun mallaqa ummataa erga ummata irraa sassaabee booda walakkaa yookaan hanga parsantii jedhee san eega fudhatee booda konkolaataa ummataan fichisiifne ofii immoo ni bade. Sababa kanaaf jecha ummanni walitti babbahee Mansuur Jamaalii fi akkasuma artistoota bebeekamoo beeksisa dhaabbata Fintech Investment kanaaf hojjetaniif himatan. Eega himata irratti bananii booda biyya mootummaan jiru keessatti guyyaa adiidhaan saamamne jechuun eega himata irratti bananii booda Mansuur Jamaal faan to'annoo seeraa akkasumas artistoonni warra Amaaraa namootiin amma isin asirra argaa turtan kunniin to'annoo seeraa jala oolan. Mansuur Jamaal guyyaa 3 dura viidiyoo kana ni ilaaltanii viidiyoo kana namoonni hedduun akka jedhan afaan Amaaraa dubbatanii ni dhageettan jedhee yaada. Viidicha ni ilaaltanii Mansuur sababa ati beeksisa hojjettee maqaa keetiin nyaatamnee jedhanii duula bal'aa irratti geggeessaa turanii viidicha ni ilaaltanii viidiyoo ilaala. ዘጠኝ መቶ 50 ሺህ ብር ለከፈሉት ሰዎች እዚህ ጋር የምታዩዋቸው እንደገናም ጀርባ ላይ ለማሳያችሁ የተወሰኑ መኪኖች አሉን። በቅርብ ቀን እናስረክባለን። እያንዳንዱ ሰው የመኪና ባለቤት ሊሆን ሰምታችኋል። ነዳጅ ስንት እንደገባ የዚህ ድል ተጠቃሚ ለመሆን Fintech Investment akkuma viidiyoo irraa dhageettan ummatichi sababa keetiin saamamne sababa ati beeksisa kana nutti himtee fookaa dhageenyeef karaa kee irraan dhufnee dhaabbata kanaan saamamne jedhanii Mansuur Jamaalitti yaa'ii godhaa turanii nuti immoo ummata bira dhaabbannaa haydhi ummataa haa baatu dhaabbatichi hattuu akkasii osoon amaniin beeksisa akkasii illee dalaguun gatii akkanaa nama kafalchiisa. منصور والله لك ما قالوا لي انت يا راجل ايوه لكو gammachu dabar gammachu arkino rammeku no mamme salam be Mansoor akkam jirta fayyada nagada baay'ee si jaallanna baay'ee si kabajna ያ አኮቤክቱቲ ስረቲ ደለጌ ቱሬ ክሎሮክሲ ምናምን ጀዴ ክሎሮክሲ ሰነጂ ላይ እረቲ ቀበገሩ ዮ መንሱር ታኤ እረተን ኡጋ ማ ቦምቢዩ እንተ እንጀቴ ሙጨቲኑ አኒሞ ክሎሮክሲ ኡጋፍ ጀዴ እንገደበሄጋ ረቡማና አምቢሴ ዋንታቴ ጀዲ ዋኖፊ ዋንታቴ ፊሺ ዋንኬኝ ገቲታቴ እና ባየሲ ጋበና ባየሲ ጃለና ያው መንሱር ጀተ ሪጆሌ ሄዱን ነጋፋቴ ዱጋዳይናን ያው ዱጋስ ተው ደንዳገሩ ረቢ ሰብሪና ፈከኑ እንጀሬኒ ባየ ሄዱ ተከስ ግንቂ ሲፈጣ ወላሂ
social media kuni jao just the fun it gochuda Onneko walbeekuda Oromoon biyya fagoo jiru biyya ormaa jiru biyya keessa jiru wajjin waliin isaa kan arguudha maatii walirraa fagaate kan walitti fiduudha ittiin bashannantaa just akkuma tiknoolooksii jette immoo walitti fakkaachas it's fun እና sadarkaa sanatti ilaalamuu qaba malee inni akka garuu Mansuur beektaa waan sitti hima kanaan dura beektaa jaalaluun dhugaa jaalladhee dhugee ture na gaabbisiise beektaa amma irra deebi'een dhugamuu Mansuurii fi mucaa sanaatuun dhuguu dhiisee jiraadhee sila Mansuuriif dhuga jedhe hedduu na gaabbisiise. Kanaan dura dhugdee jaalala. Susi Bartetti amma Mansure Bartetti. እውነት አቆጨኝ ላንተ በቀጣው ብዬ በጣም ነው የምወደው። እስከዛሬ ከፊቴ አይጠፋም። ሌላ ወንድ ማወቅ ለመልመድ ራሱ እምቢ ብሎኝ አንተ ስትመጣ ደስ ብሎኝ ነበር። ያው ውድ ሆነ ክብር እዚህ ነው ያለ ኢጅፕት ነው ያለው ወላሂ ከዚህ በኋላ ሄዷል። ያው ግን አንተ ደግሞ እስከ 3 እስከ 4 ስትል በጣም አስደስቶኝ ነበር። እስቲ እናስብበታለን። ለማንኛውም ሀቢቢ wallahi baay'ee yakki Mansuur Jamaal faa ittiin himataman yakka salphaa miti sababa isaaniitiin namootarraa birrii Itoophiyaa birrii biliyoona 1.7 kan ta'u sababii isaaniitiin namoonni dhabamaniiru saamamaniiru ganamaniiru jedhamanii himataman. Egaa jarri kun wanti hubatamuu qabu uummata kanarraa maallaqa sassaabanii yookaan dhaabbatichi kan Mansuur faa ta'e miti. Mansuur faa beekamtii qabanitti fayyadamanii hojii piroomooshinii beeksisa dalaganii jechuudha. Egaa jarri kun artistii akkasumas immoo sooshaal miidiyaa irratti namoota dhiibbaa uumuu danda'an akkasuma gaazexeessitoota dabalate garee beeksisaa kana keessatti argamu. Namoonnis jarreen kana miidiyaa fi kallattii adda addaa waan beekaniif isaan amananii maallaqa kana kaffalanii jechuudha. Haa ta'uuti garuu dhimma kanarratti seerri maal jedhaa kan jedhu seerri kan adda baasu ta'a. Namni tokko beeksisa yoo dalage badii dhaabbanni sun dalageef itti gaafatama moo hin gaafatamu kan jedhu an waan hin beekun qabu. Dhimma isaaniin wal qabate poolisiin federaalaa himata irratti baneetu jira. Waan manni murtii jedhu kan jala buunee isin dhiyeessinu ta'a. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa sabiskiraayib laayik gochuudhaan nutumsaa isiniin jenna. Hanga yoonaa yeroo keessan kennitanii waan waliin turtan.